Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa qabdanii jecha. Har'as viidiyoo haaraa walitti deebinee jirra. Viidiyoon har'aa viidiyoo gaaffii deebiiti. Ijoollee obboleeyyan keenyaa Badirii Ahmedii fi Ifraa Furdoosaa waliin viidiyoo gaaffii deebii isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Anis kaameeraa duuba gaaffii hanga takka qopheeffadheetiin kan isaan gaafadhuun tahaa. Hanga dhuma viidiyoo keenyaatti nu faana turaa isiniin jenna. Kallattumaan gama gaaffiilee qopheeffanneetitti dabarra. Gaaffiileen garee lamaaf kan dhiyaattu yoo ta'u, mirgarraa eegalla, garee shamarraniitirraa jechuudha. Dhiiraa fi dubartiin takka saahiba ta'uu akkamiin laaltan? Dhalaan wajjin saahiba ta'uu jaalachuu dhabuu dandeessa. Dhalaa wajjin walitti hinaafuu dandeessa. Yoo wajjin deemtee ati waan hundaafuu bareedaadha dhiiraa fi dhalaan saahiba ta'uu. Waan takka illee gama kiyyaan karaa rakkoo qabu natti hin fakkaatu. Hedduu takkaan jaaladha. Hedduu takkaan dhiira saahiba illee ni qaba. Ni deeggartaa jechuudha ati gama keetiin. Deeggaraan gama kiyyaan. Ani karaa kiyyaan sababa haadha dhamaistaan. Gaaffiin dhiiraa fi dhalaan saahiba ta'uu isiin isiif dura isiin carraa waan isaanii ta'eef. Anillee numaan deeggarummaa rakkoo hin qabu. Dhalaa wajji saahiba ta'uu irra dhiiraa wajji saahiba ta'uu hedduu caala, ni beektaa. Dhalaan waan dhalaa wajji yoo saahiba taate waan jira, ni beektaa. Jette jettee jira, walitti seenuu jira, walitti kaa'uu jira, wanta waa hedduu jiraame. Yoo dhiiraa wajji saahiba taate sanirraa bilisa taata, bakka dhiirtii waan akkasii waan hin qabne jecha anis ni deeggara jecha. Kanaafuu iccitii ta'e takka takka dhalarra dhiiratti himachuutu Dhalaan deemtee iccitii tante tana namaan haasa'uu, namatti haasa'uu faa, namaaf himuu waan qabdu jecha dhiiraatu iccitii namaarra jabeessa jeetiin yaada ani nama biyyatti. Isin kanaaf san filattanii jechuudha. Sanii filanna. Okay. Gama keessan. Gama keenya ni qabdamta? Maal qabda? Ani akka amma fakkaatutti Gaaffii xiyyeena duraan deebisedha. Dogoggora fakkaata. Qala dureen. Dogoggora. Maaliif bultii hedduutti diigama. Lamisaaleef isiin tun si wajjin shareeka, ammoo nama biraa ka jaalattu jira. Nama ati jaalattu kana hogguu sababa isaa kanatti wal dhabuun mala. Ati hogguu problemiin beektu, ammoo hogguu maaltu dhufa, wal loluu dhufa. Sunifaan isiin keessa gallaale hin ta'u. Akka diinittis hin ta'u, nis hin ta'u bakka. Akkas horjeedha. Ama akkas horjeedha. Ta'u. Haye. Waa qalad 100%. Sababa hojii Aan ku soo noqosho lahayn. Haa, sababa wajjin ni jira warra. Mateo. Waan abbanne. Anillee tana irratti yaaduma isaatiin deeggarre. Maaliif jee haa? Amma fakkeenyaaf osuma fuudhinu jaalallee qabda. Jaalallee itti ni hinaafti. Abaluu san maalii ati obboleettii teetii miti, maalii saayibummaan san laal. Amma dubbii tana gisee gala laaltu. Obboleettii haatee si dalga ni qabda. Obbolummaan ooftu maali? Saayibummaan san yoo jaalalan ta'e eessaa dhufteera. Dubbii tana laala keessa gala laaline. Gisee saffisaan laaltu rakkoodhaati. Rakkinni dhabamuuti. Gama keessanitti ilaa rakkina isinirra fiddi. Isaanis bu'aa nu qabaa. Isaanis Achitti bu'aa ta'e qaba. jabeessan naaf ijaan. Amma yeroo hundumaatu jira beektaa, wallaahi yoo maraxadhuu jetteen qaadhimaa ta'e takka yoo haa karaa kiyya bahi, yoo haa karaa nama shiree keetii, yoo haa obbolummaa isin jidduu jiru kana dhiisii jetteen, dhalaan hedduun tabaatu jettu jira, hin dhiisuu, seera laafaadha. Karaa biraatiin seera laafaadha. Diduun tun siin laafaadha. Akka ati deemii. Ati jaalalli ta'e bilaashii. Bilaashii. I don't give. Hariiroon san Karoon isaan kee biratti hariiroon san isaan biratti haalaan jabduu ta'uudha bara kun kaa agarsiisu. Ni agarsiisa, nuuf rakkoo garuu jira. Dhiiraaf rakkoo. Dhiiraaf rakkoo fiddi. Gama takkaan ka'ee gama takkaan taa'e. Okay. Miizaanni gogaa isaatu qaba laala. Okay, amma gaafiin gama keessanii gama dhiirotaati. Gama dhiiraa. Gama dhiiraa. Maal jette? Gama dhiiraa. Gama dhiiraati. Ayyoo. Yeroo hedduu namni gisee dubbatu dhiirti wanti xiqqoo ofiin boochuu. Dhiirtiin uumaa boochuunis ni jirti yoo. Dhiirti aboo dhiira taatee akkamiin boochaa yoo ilmaanuu sirraa bu'ellee. Jecha kun hawaasa keessatti waan baratamaa ta'e tokko, maaliif akkas jedhama isinitti fakkaata? Sababni maali? Ati fudhadhu, wallaahi tana takkaatu hin dhageenye. Takka akkasitti nama akkas ijoollee keenya. Ay, ani garaan laafadha, wallaahi fiilmii gisee laalu ni bu'e. Garuu yoo boche maal rakkoo qaba isa? Wallaahi. Yoo boche. Garaan laafadha wallaahi. Booyuun dirqama, maaf hin boonye? Nama duratti hin boonye maali? Ati wanni jaaniif haa akka yaaddutti ani. Akka mataa kiyyaatti akka yaadutti dhalaanis gochuu taate, dhiirtinis yoo gochuu taate, namni wal qabu hin jiru. Jireenyummaa kun waliin danda'e. Danda'e. Atis dhuftee iyyitee ogummaa keenyaan nama dhoyte fakkeenyaaf. Atis dhuftee iyyitee kaanis dhalaa hojii yoo iyye, eenyutu nama kana fuudha? Walumaan iyyuu taate. As-sarbaaba su'aali. Saniifuu Rabbii waliin kabajii haa. Maal jettee isa dubbisuu? Rabbiitu akkasitti. Akkas jaala. Maaliif maal jettee isa? Maaliif? Dhiirti maaliif hin boonye? Dhiirti ni booyan, booyuu beekte, yeroo hedduu nama duratti mataa qaqqabdee akka dhalaatti booyuu takkii yeroo hedduu dhiirti garaa jabaatti beekte. Gara jabaatti. Jechi san maaliif jaamaa? Waa yar maqlee laakiin wallaahi ma xasuusta. Dhageessee garuu. Dhagee amma wanta amma ati jette tana dhageetiin jira gin. Amma fakkeenyaaf Dhiirtiin doktara bochuu dhalaatiif dhiiraatu Dhugaadha wallaahi. bochuu, doktara dhalaatiif dhiiraatu gisee laatu gisee opereeshinii godhan jechaa godhan sana laatu. Ani Raawwa. jeete haati hiiti. Itti yoo fese. Isinoo Akkas. simbira dhalaa isinii kana dabalataan jiraate. Ana. Ani akka kiyyaatti wanni ni yaadu nama garaa laaffatuuf booya qaba. Dhiirtinis yoo garaa laaffatte ni boochi, dhalaanis yoo garaa Bara tokkicha garaa laaffatu kana boo dhiira taatee boochaa maali? Garaa laaffina isaa. Mikinaata tokko jira. Yaada sana Pointii takkaa jira. taate. Pointii takkaa jira. Pointii suni maadha jechuusaati. Soma. Ahaa, cufi maaliif Boonye ani jaanii. dhiirti sun maaliif hin boonye jaan, waan dhiira taateef haa. Dhiira taatee bara. Haa, dhiira taateef maa boocha jaama. Dhiirti hin boochuu akka dhalaatitti. Dhalaa booya malee dhiirti hin Wal boochuu. qaban. Dhiirti garaa jabaachuu qabdiidha. Bakka warra garaan jabaanne jira. Eeffaatu. Okay. Haa ta'u. Gaaffitti aantu. Gaaffitti aansee. Shaggee carraa si kan hin eebar. Tiisiisiin cal jettee. Cal hin jenne lakkii. Cal jettee bakka. Carraa nasitti. Dhiirtii waaniif boochuu rakkoon isii mudachuun mala, garuu fuula namaa dura gisee dhaabbattee boochuu dhiirtii hedduu takka nama rifachiisti, akka dhalaatii miti. Namni hedduu takka rifataaf gisee dhiirtii boochuu, maaliif rakkina isaan harkaa qabu jaanii yeroo hedduu fuula namaa dura dhaabbatanii. Jabdumaa boochisee jaan tokkichaa booyuu garaa dhaana godha jedhe. Hedduu takka nama rifachiisan. Hangii dhiirti namaa hin beekne illee si rifachiistu takka dhalaan si rifachiista. Sanuu maaltu Rakkoon addaa baratame? isa mudachuu mala. Maaltu baratamee isin beektaa? Waan hin boonyeef dhiirti tokkicha kana jabdumaa boochiseedha. Jabdumaa boochisee. Asii bochuullee bakka si beekne deetee jabdumaa si boochisee jira. Mana duuba fa boo'ichaa jechuudha. Sagaraa faareedde. Yoo booyuu feetan Kanaaf akkasii bakka waliin hin dhoofadha. akkasii qabadhaa. Sirriitti deebistee akkam shakke. Wallaahi billaahi. Sirriitti deebistee. Laa wallaahi oyi gaarii. Booyuu keessa. Xayraan. Wanti ilaalaa. Obsi waan jiraate. Soofti Nama argama. mudatti. Nama mudatti yoo. Si qofaan nama mudatti. Okay, amma eenyusa gamana moo gamana? Gama nama. Isin bira. Haa, isaan amma isaan bira turte, amma gama. Amma kana isaaniitti. Gaaffiin taan dubartiin isin jechuudha. Dhiira akkam heerumaaf barbaaddan filannoo keessan jechuun akka mataa keetii osoo hin taane, dubartiin takka Akka akkuma hawaasaatti. Waliigalaattu dhiira akkamii baay'inaan jaalatti, bultiif barbaaddi jechuuf, fuulduraaf karoora isiitiif wajjin jiraachuu, hanga umrii isiitirraa hafe, dubbii jabduu beeka. Hanga umrii isiitirraa hafe if kannu jechuun nama tokkoof nama laafaaf hin kennitu. Kanaafuu Shakkii garaa deemu. Dhiira akkamii bultiidhaaf barbaanna? Namni takkaffaa kabajaa siif haa qabaatu. Waan hunda caalaa kabajaatu irra guddaadha beekte. Kabajaan jiraannaan wanni hundinuu akka waan jirtutti ilaalaani. Namni kabajaa siif haa qabaatu, kaayyoo haa qabaatu, sirriitti si haa kabaju. Kakaa gama isaatiin ulfoo taanaan, wanni taanaan nama ulfataa ni yaadda beekte. Kabajaa warra keetiif illee qabatee, obboleessa keetiif illee, haateetiif illee. Maaliif waannaan namni haadhaa fi abbaa isaa kabaju ummaa keetii fi abbaa keetiif Ni kabaja, ni kabaja. Kabajaan gama sirraa dhufti, sanuufuu kaan ni jiraami hojii haasoyitaa maal jettaa kana hunda keessattuu ni agarta, bakka haati siif galaa haalaa fi amala walii ni bartan. Nuti nama akkasii na'an gama kiyyaan nama akkasiitiif fadhaan namni kabajaa naaf qabaannaan, kaayyoo qabaannaan. Dasna isaanii bultiidhaaf. Akka keetii amma kun haa qabxii takkaa fi lama ta dhalaan hundi dhiira takka itti filachuu dandeessu. Akkuma laal iccitiitti jalaan nu dabarsa kan ofiifis. Amma takkaan si yaadachiisuu ni danda'a garuu yoo feetillee na kaati laal wayii irraanfatte laati. Maal Laal. Kana laal. Isaa jiraatu waan jaalaltiin soggus ni jirti. Maal isin ilaalu gisee gabbahee. Waan kana dhabuun nu godhe ati ni beeka. Kana laal. Kana jechuun kaati. Ni beekta namni beeku kana. Miskiin akka maa ta'u. Rabbi qaba. Abbabaan hin dhageenye Amaarika jedhe Amaarri ni jedhe. ራብ በበር ሲመጣ ፍቅር በመስኮት ወጣ እንደገኘ Akkasii ፍቅሬ ስትገባ በበሬ አአ በመስኮት ወጣች። ፍቅር አለ ማጣ ከሲ miti wal jaalannaa innaa jaalala keessa foxaa fannee hojii jiraannaa beelaan hojii jiraannaa jaaniiti gizee beeltii ulaan ol seente jaalaltummaan isaan lameen jirtu maskoota gubbaan utaaltee kuttee Jijjiiramte. Tanin jiru dilli hayyoonni keenya feesbuukaan garagalchitan ፍቅር ከሀብት ይበልጣል jettu tun. Fakkii dhala akkuma ni kaan itti hidhamu ni kaan hidhamnaan khalaasi torbee duraatti dhumte wanti jirtu. Jecha jennee Maal jecha sin jennee haa malee waan biraatiin guddatu haa xiqqaatu malee jechuun maallaqnis barbaachisaa. Amma gama keetiitiin ati osoo maallaqni hanqee keessa keessa hin jiraanne magaalaa gabboo ni barbaadda. Jechuun kiyya amma wahiin bitadhafaa jettee amma wahiin Jechuun fadhattee. kun siin ta'u maallaqa wanni waan bitatu sana nama maallaqni nan qabu farmatii yoo guuta fadhii xiyyaa ol maallaqa xiyyaa ol. Amma fadhuma tan teessanii haa fadhii tan teessanuu maallaqummaa siin guuta malee wayii biraa siin guuta jechuun kiyya haa maallaqni xiqqashoollee taatu jiraachuu qabaadha nama jechuudha. Xiqqashoo bara kun siin jennu miskiinni zamana kana laala waan nyaatee dhugun ma qaba bara. Bakka waan nyaatee dhugu qabaannaa. Makiinaa manaa maal maal waliin ta'in. Qabaatuuti waan nyaattee dhugduu miti. Yeroo hedduu ati waan nyaattee dhugdu qaburra dabalataa qabutu. Ati si maaliif dhalaa maqaa balleessuu Yoo waan barbaadda? adda hin qabne rakkoon qabu sin jette rabbi fida. Rabbi fidara waliin seentaniituma torba tokko torba lama torba sadaffaa waraqaa Na barreessi. yoo takkatti barreessitee fayyaadhaa sadeenitu sin jetti. Qiyaama wallaa balaa feete yoo olii qaraate sin deebitu. Siin deebitu. Akkasi waan. Kanaafuu maallaqni barbaachisaadha. Isin dhalaan wanni isin maraxattu maallaqa bichaadha yaaddanii isin Takka keessa ni jirtiin jedhan ilaali isin irra keenya amma maallaqni keessa ni jira. Rabta akkana jechuun maallaqa guddaa bara. Meeqa diyaaspooraan nu jalaa wanti jeen madaa walitti kaasan. Aku anaknya direct yo. Warnagaa wanta lagaa dhadhaarana yaadda. Dhumtee gaaffii Gaafiin rabshaa girgirii kaaste akkami gaafiin tun? Dhumtee bakka. Gaafiin tanatti aantu gaafii. Gaafiin girgirillee kaasne isinuma girgirii kaasne. Jechuun Maallaqa dalagaa yoo Fudhachuu didde. jiraatte. Ina da kama qoray natti. Maa haddee. Wallahi da kama qoray yo. Fituwaan nurraa dubbitan. Amma suuraa dhiisamee goola baamee biraa qaachuma dhiisa. Borraa eegalee dalagaa barbaada. Dhumte. Kan dalaganne haa dalaganne. Dalagaa qabaannaan. Maallaqni barbaachisaa. Kan dalagatu kan dalaganne jaalalaa fi jinni hin jiru kanuma dalagatu jala deemudha. Sanni beenaami. Marka Jaalalaa fi jinniin hin jirtu. wannan malaka. Waan Akkas maallaqa. jechuun isaati. Dhageessee dalagaan Haaya. Okay. Isinii taatu okay. Gaaffii dhumaatti irra geenyee jira. Ni gabaabsina. Gaaffiin dhumaa lakkii gaaffii lamaan nu hafa. Haaya. Gaaffii takka maal jetti namni hedduun keessaafuu yeroo dargaggummaa kanatti dhiiraas haa ta'u dhalaas haa ta'u biyya alaa kana haamila beektaa maaliif biyya irraa bahuu jaalata? Sababni guddaan jiru maali? Carraa isiniif kan Haa sii kanneen Namni wanni biyyarraa baasa. Zamana kana rakkoo jira biyya keenya kana. Rakkina jiruu rakkina. Rabbi nurraa furu. Amiin. Amiin. Rakkina hedduu jira hoo. Takkaffaa fuuseetuma jaartii si jalan teessu. Mashaka. Mashaka. Lammaffaa. Lammaffaa nyaannummaan nyaattuu kunuu si hodha waan akkasii hin beekne. Sirraa gadi hin Khabaruu yaaddaa mire tanaafi bar. Amma kana nyaadhee booda maaliin nyaadhaa yaaddaati? Maaliin nyaadha si hodha saniif si hodha laa. Osoo yaadduuti jedha. Bishaan si finna bishaan hin jiru rakkoodha. Karaa kanaan mootummaanis rakkoo haa jiru. Bishaanillee akkasuma qaala'ee jira beektaa. Akkasin rakkinni hedduu jira biyya teenya tana wanni biyya irraa hawaasa. Achi wanni deemaniif biyya alaa tana laal achitti yoo gureete kaawolii lammii biyya sanii taatee raaxeessita beekte. Akka asii kun hin jiru qarshii falaxaa jimaa barcaa minaama maaliin hin fuudhaa minaama hin jiru. Deemtee adeero dalagattee raaxeessita. Sabban keenya hedduu deemee egaa rabbi itti haasa'u qofatti rabbi rahmataa godhuu fi duutiin isin jirti beekaa. Duutiin isin jirti. Akkasitti rakkinuma jiru jiraati. Saniif warri asii maallaqa hin baasan beekte. Waatu jira. Warra raawwa maallaqa maa eeggatan eega innaawaa eega guddatanii baraniifuu yoo akka fedhan haa taatu warra isaanii baafatanii osoo hin ta'in dalagaa mataa isaanii uummatanii yoo dalagatan maal rakkoon jirti. Biyya namaa sanis dura Ilma namaatti uumamee dhalata malee. Biyya namaa sanuu yoo dheeyte numa dalaytu wayii teessee nyaata. Namni hedduun maal deeggaratti dargaggeessumaa ta'e nama dura biyya isaatitti dalagateetu biyya namaa gisee dalagata. Biyya teenya tana Dalagata. Fakkeenyaaf asii bini qaraatee hojii qaxxaramuuf 12 dabruun jabdu. Intaraansiidha jabaatti je. Siyoosii bada jedha. Hojii dhuunfaa banachuuf maallaqa jabaa warri keessan gadi hin dhiisan jabaadha. Saniifuu biyyaa bahuu sanii caala. Oguu biyyaa baate an akka uummataatti barbaadu. Baraan isaanii sakkoo hawaasaatti gisee jiru biyyaa bahuu sanii caala. Biyyaa Biyyaa bahuun hin caaltu waan biyya baaseen hime laala. Sababa malee ani akka kiyyaatti ammaan deemuu san hin filadhu. Amma ati dargaggeessa ahaa lakkaanuu yoo biyyaa baane warri keenya waa baasa jaanii yoo biyyaa baanu hundi siisabamni. Saniifuu laal ilmi namaa akkasimi warri ilmaan qabu hawaa qabdan warra ilmaan keessaniif dalagaa takka uumaati haa hojjetanii haa dalagatanii fadhu tirfii harkatan fagan dhiisan harka keessaa fuudhaa isin. Jechuu takka yoo akkasiisa yoo dhaamte malee warri dargaggeessa. Gaaffii takkaan isin gaafadha. Gaaffii takkaan isin gaafadha. Namni gisee biyya alaa jaalatu amma namni tokko yoo nama tokko jaalate raamsuu hin danda'an. Hin danda'an. Yoo akka dhugaatti jaalate. Subhaana rabbika. Akkasii miti namni gisee biyya alaa deemuu jaalatus akkasii. Hanga biyya alaa sun dhaquutitti Hin dandeessu. wanti feete irraan baaftu. Amma namni tokko yoo takka biyya alaa jaalachuu eegale namaa jaalachuu hin danda'u. Qalbii isaa kanaaf tokkoffaa tana. Lammaffaa ani maaliin jaalladha Ahmaditti gadi daawuu namni biyya isaatti deemu. Fadhu qabaata fadhu qabaachuu dhaba. Namni akka keetii tokko tokko jira beektaa. Jechuun arguu qaba gaan xiqqoo hin arge beekte. Xiqqoo mammeeradha arge. Ani yeroo ammaa kanatti wallaahi amma biyya takka dhagee baatiitti qarshii 300 baafachuurra yoon baabbilee sanatti haalaan biyyatti qarshii 500 bashurufuma jechuudha amma 500. Haalaan qarshii 500 harkadhu yoon harkadhu baabbileen ta'a. Hawati 500 asootam. Wallaahi. Qarshii 10. Shantamuu yoon harkadhe biyyatti. Jechuun mashinoo falaa biyya dhugaa walitti namni tokko mana isaa mashinuufuuf yoo xiqqaate qarshii 300 hanna yookaan achi wal. Dhibbi tokkichaan hafe bunuma. Bunuma keeti. Suniifuu yoo qarshii 500 dalagaan fadhe fiigee harkachuu dandeenya. Waaniin biyyattii yaaboof hin qabu jee. Amma laala rakkinaan asirratti tusiima. Amma achi probleem Walumaa galatti laal probleem rakkinni jaalatee jibbita warra bira jirti warri dalagaa haa uumu ilmaanii. Akkasi hono waan qaburraa ijoolleen isaanii deemanii yaala tahanii gidaara jala galanii suusii waan hin taane baruurra isaan waan qabanii gargaaranii dalagaa xiqqoo takka waan feetee haa taatu uumteeti dalagadhu. Feetu tirfii harkadhu feetu dhiisii nuti ammaa booda waan takka nun gaafatin dalagadhuuti if jijjiira. Amma maattu jira ni beektaa nama 10. Akka waan jaalatamu buna bee waan jiru. Suusii waan akka suusii baratee sakhraana tahee waa meeqa dhugee minaamin tahee karaa kanatti ijoolleen fi ijoolleen meeqaa jira kan suusii kana dhugdee warra isaaniitittu garagaltee waan hin taane godhuu dandeessu hin jirtu. Saniifuu akka suusii san hin barre akka waan akkasiitiif hin taaneef akka hin saaxilamne isaan waan qabaniin warri ilmaan isaanii gargaaranii waan takka godhanii fi eegas booda hojii takka uumanii fi dalagadhaadha dalagaa sana. Dalagadhaa dalagaa Warri dalagaa uumanii. Warri isaanii haa uumanii fi miskiinas yoo ta'e dirqama haa godhamuuf osoo hin ta'in miskiina osoo hin ta'in miskiina yoo ta'es inni mataa isaa waan sammuu waan yoo qabaate dalagaa takka mataa isaatitti uumatee ifis gargaaree warra isaatis gargaaruu ni danda'a innis. Biyyaa bahuu osoo hin ta'in biyyuma isaa keessatti. Sammuutti fayyadamuu takkaatu hin jirre. Akkasi biyya amma namni biyya fi keessatti hin dalagne biyya namaa yoo dhaqanii dalagattee yaaddu hin dalagatu. Yeroo hubannoon nama hedduu keessa maaltu jira ni beektanii? Yeroo biyya alaa dheete akkuma maallaqa doolaara harkattu takka biyya achi dheete jireenyi hundi wal qixxaatu. Hedduu keenya akkas waan amannuuf beekte. Lammaffamaatu jira. Namni 10 amma Afrikaa yookaan Islaamaa kan biyya alaa dhaqee keessaa yoo heddummaatti nama tokko yookaan nama lamaatu faayidaa. Namni Cirraa 8 kun suusii hamtuu keessa seenee Bakka. Illuminati bana keessa seenee keessa kutaa'uu bakka hin taane keessa kutaa'uu. Bakka. Yaada warraati wajji. Amma laal ni hin Deerta jaanii amma Ani amma bakka seenee jira. Ani bikka waan Waan hundaafuu Namni as jiru maal ta'uu Deebisaa dhiisit. Waan hundaafuu dhiisaa akkaan hin beeku. Namni haa beekuunis diriidha. Namu akka yaada isaatti Gabaabumatti dhalaan teenya biyya alaa deemee moora teenya jijjiirraanis hojjetu biyyuma ifii ta'anii dalagatanii jijjiiruu waan fedhaa taatu. Yaadni irratti isin waliif galtan kanaa jechuudha. Dhiiraafis warri waa qabu gargaaruu qabaadha. Waan qabaniin ilmaan isaa bira ejjetanii dalagaa takka uumuu qabaniif jechuudha. Barnoota baradhu barnoota kan keetiin harkadhu osoo hin ta'in mataa isaaniif dalagaa waan qaban kannanii fi dalagadhu jechuu caala. An karaa kanaa isin dhaaman jaa isin hundaafuu. Bakka waan hundaaf waqtitti kennutti namni dhiiraas dhalaas ta'e warri keessan si'uuman baatan biyya ofii dalagaan bareetti. Uffatu si ol qabanii kanas irraa kan babbareedu. Okay. Dhukkubsattu si gargaara. Yaada keessaniif guddaa nuu galatooma. Viidiyoon har'aaf qabanne kana fakkaata. Gaaffiis xumurree jirra. Isiniif daawwattootaafuu hanga viidiyoo biraatiin yookiin gaaffii biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf tura.